Harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota Oromiyaa Federeeshin Fuutbool hunduma keessaniif egaan guyyaa irraa sirna baniinsaa liigii olaanoo Oromiyaa Ramaddiibaa Isteediyeemii magaalaa Dambi Doollootti geggeeffameen taphni michoomaa fi taphni baniinsaa liigichaan adeemsifamee jira. Tapha michoomaan hooggantoota godina Qeellam Wallaggaa fi hooggantoonni bulchiinsa magaalaa walitti dhufuun tapha taasisaniin galchii tokkoof tokko lakkoofsisuun taphichaa goolabanii jiru. Tapha baniinsaa liigii olaanoo Oromiyaa Ramaddiibaa torbee jalqabaatiin ammoo Shawaa Kibba Lixaa irraa Ammayyaa fi godina Qeellam Wallaggaa irraa Ja'an Sayyoo sirna baniinsaa kanaan tapha jalqabaa isaaniitiin galchii tokkoof tokkoon qabxii qooddatanii jiru. Ammayyaaf Nuurii Galaanaa daqiiqaa 5 irratti yoo lakkoofsisu galchii tokkoof duwwaanis dursa qabachuun akkasumas daqiiqaa 29 irratti sararri ittisaa Ammayyaa Jamaal Galaanaa kaardii diimaan dirreerraa ari'amuun boqonnaaf ba'anii jiru. Tapha boqonnaa deebitiin ammoo Ja'an Sayyoo Ermiyaas Taaddasaa daqiiqaa 77 irratti galchii walqixxeessituu adda isaatiin giiphoon lakkoofsiseera. Taphichis walumaa galatti galchii tokkoof tokkoon goolabamuun kilabiin lachuu qabxii qooddatanii jiru.